Ani garuu waan tokko hin sodaadha. Dhuma namoota baay'een argine seenaan kan fokkise. Ammayyuu boquun koon hin jedhu yoo buufannoo kee jalaan deemu siinee kan jallise. Harka nama kanaa dibamaadha. Dhagni nama kanaa dibamaadha. Hafuurri nama kanaa dibamaadha. Gaaffiin nama kanaa dibamaadha. Sochiin nama kanaa dibamaadha. Tarkaanfiin nama kanaa dibamaadha. Daqiiqaa kanaa kaasee maqaa Yesuusiin. Ati seetan irratti hojjetu. Ati tasaamin irratti hojjetu. Ati ergami bara dhumaa irratti hojjetu. Ergami naafiftu irratti hojjetu. Ergami balleessitu irratti hojjetu. Ergami gaa'ela diitu irratti hojjetu. Ergami lubbuu balleessitu irratti hojjetu. Simbala maqaa Yesuusiin. Sindiga maqaa Yesuusiin. Tintaya. Ameerikaa tugoon daasii tuwin afurri waaqayyo akkas naan jedhu kan na amanataniif harka koo mul'isa naan jedhu. Kaas harka kee lamaan, harka kee lamaan kaas. Daa'imni safaatiya naasii batiwin addunoo seba haidi sawitaya waaqayyo du'a sirraa dhaa'e waaqayyo batisa sirraa oofa bokkaa du'a sirraa kaasa waaqayyo. Yandoo sirraa oofa waaqayyo. Dhala keerraa oofa waaqayyo. Gaa'ela keerraa oofa waaqayyo. Eebba keerraa oofa waaqayyo. Haleluuyaa! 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 Harka kee mirgaa ol kaasa loontuu edile. Yaasa harka kee loontuu edile. Yaasee tanaa edile. Alooyintuu edile. Du'aan sin dhabu, bullumaan sin dhabu. Abbaa baay'ee jaallatan du'aan namarraa fudhata. Harmi baay'ee jaallatan du'aan namarraa fudhata. Hanti baay'ee jaallatan du'aan namarraa fudhata. Michuu baay'ee jaallatan du'aan namarraa fudhata. Haadhoodhaaf yaa Waaqayyo du'aan namarraa fudhata. Fageenya namarraa adda baasa. Nama toomatee namatti adda baasa. Nama haasaa baay'ee nama caalutu nama namarraa fudhata. Siin eenyuyyuu nurraa hin fudhatu. Ati rakkina keessatti nuuf abbaadha. Ati dukkana keessatti nuuf abbaadha. Ati gadda keessatti nuuf abbaadha. Ati gammachuu keessatti nuuf abbaadha. Saba kanaaf ati abbaadha. Yaa Waaqayyo waldaa kanaaf ati abbaadha. Ijoollee keetiif ati abbaadha. Galanni guddaan siif haa ta'u. Wasibatia Holanda Mosia. Karaa hundumaatti ergamni seexanaa yeroo kanaa kaasaa qabamu. Nama keessan kana mirgaa ol fudhatu. Baay'isaa fudhadhame. Baay'isaa fudhadhame. Yesuus jedhame. Amantii isheetti dhaabbatu kan jedhu. Sagalee Waaqayyoo sana keessatti jiraattu kan jedhu. Sanyii jireenyaa keessaa kan guuru. Sanyii eebbaa keessaa kan guuru. Dirree mo'ichaa irratti kan lolu. Dirree qulqullaa irratti kan lolu. Yeroo kanaa kaase kan lolame haa ta'u. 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 Galateeffadhaa Waaqayyoon. Nutti dubbadhu. Nu barsiisi. Nu gorsi. Ani dhaabbadheen dhaga'a. Dhaloonni kun taa'anii dhaga'u. Maqaa Yesuusin dubbiin kennaan nuuf haa dhufu. Jalqabaaf xumura nuuf ta'i. Maqaa Yesuusiin.